wal barbaadun hin jiru moo neerreessa jirtan isin barbaadan jira jedhu ofana baalishaa fi hiriyoota dhabeen jira hiriyoota keessaa waliin jedhan gara kaameraatti bahu eega komitee asan jira jedhan kan isaan irraa fi kaayiroo keessaa Dr. Abdusee dabalatee hanga yoonaatti namni argame hin jiru Dr. Abdusee Abdii Muktaar Dr. Tilii Maakiyooroo haadha faatee guutummaan guutuutti hin argamne barbaadaa jiraachuu kaameraa keenya irra deddeebiin ilaalaa jira. Dabalataan dhugaa rabbi dubbachuu fi Mubaarakii nama Oromoo biratti illee bakka guddaa qabu nama Oromoo foggaa 13 illee dhaabbachaa ture gaggeessaa qabataa irratti iyyuu namoonni akka kana argamuun isaayyuu nama waa tokko argaa jiru akka keeyyatti jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota fi hordoftoota chaanala Tsiggee kan jedhamu jalatti argamtan akkam jirtanii fayyaa qabdanii nagaan qaba galata Waaqayyo. Egaan kabajamtoota fi hordoftoota koo guyyaa har'aa akkuma beekamu obboleessi keenya Mubaarakii guyyoota dheeraadhaaf kan gargaarsifamaa ture har'a gara biyyaa imalaa jira jechuudha. Egaan buufata xiyyaaraa Ijiptii keessa jira. Ijiptii yookiin maal jedhamti Kaayiroo jedhamti miti biyyatti. Achi keessatti argamaa jira jechuudha. Hiriyoota isaa waliin suuraa ka'ee yaadannoodhaaf gara biyyaatti deemee gara biyyaarraa immoo gara yaala isaa deemuudhaaf jechuudha. Kanaaf iyyuu haala baay'ee namatti toluun hiriyoonni isaa waliin ta'anii haala gaggeessaa isaaf taasisaa jiranii mucaa isaatii kun anaa kee miskiina koo akkam nama mararti daa'imti እና ከስስኔን ዘዳ ከናፍ ጋሃላ ገጌሳ isaarra jiranii inni kun reediidha natti fakkaata akkasuma reedii fi jaartii akkasuma jiree laata እና baay'ee takka namatti tolani dhugaa rabbii hedduu takka jechuudha. Kanaaf immoo Mubaarakii hundumti keessan iyyuu du'aa godhaa fi akka amantaa keessanitti kadhannaa godhaafidha. Waaqayyo akka fayyaa isaatti isa deebisuu hundi keessanuu kadhadhaafiin isiniin jedha. Egaa gara biyyaa deemee achiin iddoo yaalaa isaatti deemuudhaaf jechaa jira. Egaa tokkummaan gidiramaadha bara maal akkana jechaa yeroo beektani. Hiriyoonni isaa kana qofa dhaayii ebeluuffan eessa jiranii hin dhufanii dirqamaan kottaa baatii gaggeessaa jechaanii jira baru yookiin immoo kaameraa dugda duuba jiraachuu danda'anii namoonni kuni. Kanaaf iyyuu egaa walaakin waan hunda keessattuu isa Waaqayyo isa duukaa haa ta'u akkasuma karaan illee karaa milkii isaaf haa ta'u ammallee isa boodatiif illee jechuudha. Ammallee karaan inni irra deemu karaa milkii Waaqayyo nagaa fayyaadhaanii gara biyya isaatti isaa galchuun isiniin jedha. Egaa obboleessi keenya kun waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Haati isaan jiranii abbaan isaan jiranii egaa obboleessa isaa qofadha. Obboleessa isaas waan miidiyaa irratti beektani. Kanaaf iyyuu egaa Waaqayyo isaanillee walitti isaan haa mi'eessu walitti isaan haa urgeessu kadhannaa godhaa fi isiniin jedha. Irra social media kanarratti yeroo arginu haalli isaanillee aga kana miti takkatuu wal arrabsanii takkatuu wal leellisanii obboleewwan immoo waan feestaatu baastee wali hin gattu. Kanaaf iyyuu egaa rabbii walitti isaan haa urgeessu akka obboleewwanii osoo hin taane akka abbaa fi ilmaatitti rabbii isaan waliin isaan haa jaalachiisu. Isallee immoo Waaqayyo fayyaa nagaa isaaf kennee fayyaa isaatti isa deebisee akkuma kaleessa dheengaddaa nama maatii isaa gargaaru nama rakkataa akkuma kaleessaa gargaaru nama dadhabee bira nama dhaabbatu nama kufee bira dhaabatee nama kaasu rabbi isaa taasisu rabbi harka namaatti isa nambisiini. Kanaaf rabbi mucattiin namarratti dhugaa naa cabsu guyyaadha kun. Mucaa marartuu wayiiti rabbi isaaf haa guddisu dhugaa Waaqayyo baay'ee takka nama marara. Kanaaf rabbi isa bira haa dhaabbatu rabbi fayyaa isaatti isa haa deebisu hin jedha. Akkasuma hundi keessaniyyuu kadhannaa godhaafidha isiniin jedha. Baay'ee takka nama gaddisiisa.
Kanaaf bira dhaabadhaa hundi keessanuu siniin jala dhugaa waan dubbadhullee wallaalan jira maaliifi gammachuudha natti fakkaata gammadeen jira hedduu takka gammadeen jira maaliifi namni gara biyya ofiitti gaafa deemu fayyaa qabaattis ta'e fayyaa qabaachuu baattis ta'e biyyi kan kee waan fe'isoo ta'e egaa akka feetillee taatu biyya kee keessatti homaa sitti hin jedhu garuu biyya ormaa keessatti baay'ee takka namatti ulfaata. Kanaaf immoo gara biyyaas deemee rabbi akka isa gargaaree gara fayyaa isaa gara akkamamuu isaatti akka isa geessee nagaadhaan isa akkamamee nagaadhaan akka inni deebi'ee dhufu rabbi isaa gargaaru ilmoo isaallee rabbi isaa haa eegu maatii isaallee rabbi isaa haa eegu rabbi isa bira haa dhaabatu maal jenna reewwan bira. Kana hundi keessanuu du'aa godhaa fi bakka jirtanitti isiniin jedha karaa nagaa rabbi isaa oofuu. Waaqayyo isa waliin haa ta'uun jedha. Akkasii akkasuma immoo namoonni haaraan akka carraa gara chaanala kanaa dhuftanii subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Maatii keenya taatanii warri jirtan immoo like share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Isiniin jedha kan hundumaa waan gootan